bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibraahim keessa nu oolchi. Yaa Rabbi hoonu bareechi yaa Rabbi hoonu bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibraahim keessa nu oolchi. Atin dhabne dhaban qabdu arjoomte illee hin fitatto na gammachiisi ilaahii sin guddiftuu sin hirriftu sitti hirkadhee na hirkisi ta'a kiraa addunyaallee silaa guyyaadhaan zihaaraa iyyummatu na sakaalee utuu hawwii halkan guyyaa dumbaatee na dhidhiiti hin turiniiti na waamii xiyyaara naa kabaliiti. Wayita qalbiin aji yaaddu asiin aboo garaani kolan qaboo barrisuu fi obsa dhabee callisuufi amriin tanteettu olaanaa yaadanaa guutii akkaani akka maraan sitti dheesse ati nageessi makkaani addunyaani madhumtii nama hajji hajjachaala akka lammiin jettuu miti rabbi sirrii nama laala kan obboleessatu waama kan obboleettitu waama. Ani rabbii kiyya malee fira makkaan qabu ana ani rabbii kiyya malee tokko namaan qabu ana yaa rabbi oo sitti boonna yaa rabbi oo sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Taha Muhammad abbaatu Taha Muhammad abbaatu tamallaa isheen godhe geeta maallaqa zaalimni nyaattu zaalimni rabbiin sodaatu kara ba'ee nama saama warra karaa jalaa deemus ati naa baasi salaama. Amaanaa siin jette haatu ijoollee baararra yaatu ijoollee baararra yaatu karaa jalaa qabi ma'ulaa ka dhokatee itti gaadu wanti biyyaa baasu rakkoo rakkoo narraa lafa kaayi hiyyummaa fi waa hin yoodiini dafee nurraa gada taayi. Yaa Rabbi oo sitti boonna yaa ilaahii sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Yaa Rabbi oo situ moo'ee situ mootii moototaati situ mootii moototaati makkaa Madiinaa nu dhaabi ganda rasuula kan keeti. Yaa Rabbi hoo nu bareechi.